jedhe. Gannii naa duutu. Si agarsiisu viidiyoodha. Eh, na agarsiisi nama noon. Muhammadoo kaa nama noon. Kanuu Muhammadoo Dubaay amana. Bani viidiyoo. Itoophiyaa jira kun. Soba. Wallaahi jira. Muhammad ma Dubaayitu amma shiroo barbaree bitaa inshaallah. Bituu fituu qamisiin. Amma yirma Dubaayitu Kuno? shiroo barbaree. Kunoo. Okay. Basoo kan barbaadu. Kiiloon birrii meeqaa? Kiiloon birrii 40. Shiroo kiiloon birrii 40. Gimmaashi birrii 20 20. An shiroo hin barbaadu, wassoo barbaada abbo. Hayyee, okay. Lakkoofsa keenyaa keessa si ufa. Ayyee, lakkoofsi kiyya amma hin dhuftaa gara chaarjaa? Baafoo. Baqaraana dhufa amma jennaan kottu bee. Maslaatticha naaxa. Nan du'e kaa dhiira Dubaay biroon ga'e. Bulgu. Siin foottu. Siin booshoo amarsi gan. Uffata shawaan barbaade gani. Amma chaarjaa nu fayyadee dhageenyaan. Uffata kan barbaada lubbuu? Ashawaa. Uffata ድሮ የት ነው ሄራ Uffata shawaa. እሱ እኮ ልጅቷ አዛለች እንዴ? Eewwa, isan barbaadeeyye. Faaya isaa waliin himi callee qaba. Callee isaatillee, shaashii isaatillee, shurraabii isaatillee, waan hunda isaa guutuu. Hayyee, isa iyyee isan barbaade. Eshi. Saayiziin kee hoo? Astaayitii. Saayizii Medium. Mediumiin ta'a, kun mediumiidha. ወይኔ ላኪ ያችኛው ቀረ። Hin jira takka darbi. Eshi. Haa ta'u immoo hiiku garaa si geenye jette. Hiiku Hin jenne. Yaa hiiknu. Kottu ni hiikna. Takka hin ergine location. Warri location warri hin ergine hin hafa, okay? Location ያላካችሁት location ኣችሁን check አድርጌ ይቀራል ይኸው። እንደውም ጨሌ qaba. Hundoo ati gaddii dhalaaf calleen isaatillee faayuma isaa wajjin jira ይኸው kuni ይኸው medium. Micoon uffata shawaa dhallabatte duratti orra goote location hin ergine nan gurguran deebisee waan location hin ergine taa'ee too intin hin jiru. Habibti, deebisnee meeshaa ittiin fidu enna birrii dafee nu akka nu dhufu barbaanna. ይኸው lubbu laal. Namatti tola qaalii. Intaa miti rasitti intaa. Hin taa'e. Waliigalle. Waliigalan alaa galan waliigalle. Micoon uffata shawaa ajajje ka duratti ajajje. Location hin ergine oo location hin ergin deebiseen nama location ergee fudhatutti gurguraa jechuudha. Birrii 200 free driverydha. 200 kan Dubaayin himin. Free Dubaay 200. Ganni, akkam jirta, nagaadha? Uffata walloo qabdaa ganni? WhatsApp sagalee si ergee sirratti dawwalee lakkaa edaatti online irra jirti. Uffata walloo orrara qabsiisi. Wallaggi jira. Orrara qabsiisi. Maqaa kee galmeessisi. Boroo akka iftaama dhufe sadarkaa tokkoffaa irratti si ba'a akka ijoolleen amma ijoolleen Arsii orrara godhatte jechuudha. Ijoolleen namni 7 guyyaa 3f. Atis akkasitti orrara baasisi. Ayyee, ganni, dhaggeeffadhu, himaa uffata laman barbaada, takka hiriyaa kiyyaa, takka ofii kiyyaa. Ani ofii kiyyaa qamisii nan qaban haala gubatte kan walloo jechaadha. Qamisii qofaa fi callee bichaaf fedha. Kan micayyoo immoo guutuu kan walloo kan nama tokkoo guutuu jechaadha. Toole. Maafi mushkila? Gatiin isaa meeqa? Akka ittiin dhufetti ilaalla. Kaa kun amma dhufee waan nu bira ga'eef gatii itti baasne. Ordara godhi sitti himaan. Gatii amma har'a nan ajajame ajajaa jira. Kazaa sitti hima. Akkuma inni gurgurutti waan amma ol gurguran dooma kunoo natsaa ordara isinii gochaa jira iyyuu. Natsaa driver isinii gochaa jira. Addisii waan ta'eef. Eebba kun. Amma discount bu'ee tolte jira uffanni kamiyyuu ayyaana kanaaf. Taadhaa discount ta'ee jira jetti waslaatitti. Laa ganni, dhugaadhaa ati haaraadha jedheetu si bira dhufe malee tanaan dura uffata shawaa kana bita ijoolleen hin jirti, haaraadha jedheeta si dubbise. WhatsAppiin booda dhaggeeffattaa miti. Kootu giddii kee bittaa. Ikkoo kanaafuu haaraadha, si jajjabeeffachuu qabna dheetan rabbi dhugaa Kiristoosi. Rakkoon hin jiru lubbu, rakkoon hin jiru. Akkuma namni bitu gurgurutti sitti Ishi gurgura. kalarii akkamitti Ganni. maraxannare kalarii akkitti maraxannare ganni eega ganaa dhufe uffanni. Kan koo gurgurtamoo uffata shawaa an location si ergee. Sii miti. Sii miti. Uffata shawaa shanan gurgureedha. Sii miti, ati ergiteerta lubbu. Habibitti ati ergiteerta. Lakkoofsa fide si uffata shawaa na fiide. Ay, uffata shawaa har'a koo shanan gurgure. Ati lakkoofsa fide laal fiidee sagalee qabde. Ya binti naasi ani akkam goonesh ganni. Dhaggeeffadhu kan lubbiyyee, qoy na sabir sabir shoyi habibti amri halaafik qoy ishee lakkoofsa fudhadha. Simbo, lakkoofsa kenni. Oromiyaa biyya koo. Oye, kalarii akkamitti maraxannare? Amma rakkoo hin qabu, walii galla bakka keessan sagaleen silaasii qabeera nuyyuu. Kan ati barbaadde inshallah uffata Ganni walloo jedhamu kana. callee saamuu uffata wajjin kan jiru mee. Ayyee, bakka eegas wani kecha sagalee sii qabee booda yoo deebistee kalariin barbaade siifan ergaa, ragamii meeqalee akka nuti ta'ullee siifan erga ishii. Driverii nasaadha godhe lubbu. Godhu dhibnu. Ayyaana barbaanne immoo qidaamedha waan ta'eef tana as nu erguu qabde, takka micayyoon ajimaan jirti anaaf aleen itti ergite. Birrii kan kaffalu ana kan jala kan micayyootis kiyyas. Rakkoon hin jiru. Gannee. Ganni Ayyee. mee callee saammaa ishiitti kan agarsiiste. Eshi qoy mee ati yeroo tokko Oromiyaan beeyti lakkoofsa kiyya qabu lubbu. Ganni yeroo tokko dubbisne. Kan kee kinoo kana kinoo keessa sii kaa'ee jira. Shubattii kinti kanaa miti kee. Isan barbaadan callee isan barbaada. Isan si gaafadhe kan shawaa. Callee shawaa hojii godhu. Ee, isan haa wayya. Kana dhiisuu bira. Ee. Okay. Qoy. Mana laata? Yeroo duraa kanuma sii kaa'e. Ah, eshi. Duraa kanuma sii kaa'e, calluma kanaa miti, kanas sii kaa'e, kanas sii kaa'e. Kana wayyaa isaa wajjin. Kinoo wayyaan kee kan akkoo lakkoofsi kee kinoo kana miti. Iyo dhumni lakkoofsa keetii meeqa? 82. Dhumni lakkoofsa keetii 82. Oduun fudhattee isheen amma maraqattee. Laa, kana miti, 82. Qoy. 82. 75. 82 habibii amma filattee fi 82. Amma filatte. 82 calleen kee huwa. Sii jijjiirra jira kunuuti, kana sii kaa'e lakka. Kana dhiisee taran kana sii kaa'a miti. Ee. Okay. Bakka. Akka kanaati. ይችኛዋ ሳልሸጪ ሄድሽ ሳል ነው። Okay. 82 eessa? Inoo kana. ይኸው። Bakka haa ta'u. Bareedaadha. Galatoom. Sirreesseera ነው። Ishi galatoom. Ati kana mana kushin ataa nama gurguramee jira wayyaan kee.